Prankii ajaa'ibaa takka qabannee dhufne. Prankiin suni in tasaakkaaf hin tasaakka'u walumaaniin hordofne jechuudha. Eenyu yoo jettan, obboleettii teenya takka takkaan akkaan jaalannu takka. Obboleettii qaaliidha. Qaaliidha. Sirriitiin nama kabajaa fi jaalala qabnuuf takka jechuudha. Dubbii wayii dadarsinee itti finna. Haala gartee qabama qaba Suudi Arabiyaa keessa akkaateen xiqqoo haalli dalagaa ni jajjabaate mana jirti. Dalagaa diddan jedhanii. Maaliif akkana godhatta? Maa akkana godhatte, ati dalagaa deemtiin dalagattu jennaani. Kaayoon ati biyyaa baateef kana. Baateef mana taa'uudha jennaan. Leesh hin dalaynee. Armaan dura dammootiyyuu prankii narratti hin dalaydu naan jettee namoonni jettee turte. Namootiyyuu amma gama kiyyaa waan hin danda'amneef anana shakkiti. Mucaan kun akka na bira hin jirretti hin beekiti. Haala saniiniin seenuuf deemnaa. Seentaare. Eegaluudha. Waan nun jettu walumaan laallagaa. Chuu! Tole, hordoftoota, amma dawwalamuuf hin deemu. Akkam goota? Itti shidda walii laafuun hin jiru jechuudha. Xawwaale. Dhumarra dammoo Aaminaan viidiyoo kana daawwachuun isiin oolu. Viidiyoo kana hogguu daawwatte harka si deeffachuu kiyya achiin harka naa kennuu kee gara commentiitiin akka comment gootu abdiin sirraa qaba. Amma gara. Ani yoomuyyuu naasoo hamtuun akkana anarraa iyyuu hin eeggamtullee, jidduu keenyatti hin eeggamtu osoo ta'ellee, ani bilbileellee maarree araboo maaliif dalagaa kana na dabarsiteellee, maaliif anaan naan soyne, maa dirqamtee naan soynellee ka jedhu jechuu hin danda'a. San jechuu hin dandeetta ture, maaltu waan biraa waa'ee namaa namatti haasa'uu si geessire wanni. Ani waan akkana abadan hin naasoo. Abba namni haasofte yoo jette, abbaan sitti hime sun jechuun isii haasa'a jedhee akkanatti natti haa himu. Ani nama duuba haasa'uu hin fedhu. Wallahi billahi, maa waan jirtu walitti himne. Amma yaani dubbii ana Fu'aadi mannaan tuqe sii galee, isallee akka waan namni qaqqabsiiseeti akkana sababa keessan dalaga irraa bahe jetti siif dire. La, akka waan jecha kiyyaa anaaf dire sirri barreeffattee himattee maa dire. Laa wallahi, jecha kiyyaa miti, rakkoon qabu. Fu'aadittis abbaa hime baasuullee hin danda'a malee kun jecha kiyyaas miti. Ani ifatti namaan na jaalatanis na jibbanis, ani jecha namaan jechuu barbaade isaan hammeenyaallee namaa garatti hin qabadhu, abbaa saniin jedha. Bas haga jedhu haga abbaa sanii dubbadhutti ariifadhaa. Malee nama duuba haasaa akkasii san hin qabu. Yaani dalagaallee yoo taate maa Anammoo hima isaan sitti ifatti himna gaafachuu xiqqaatus hin danda'a, si baddullee hima gaafachuu hin sitti himna danda'a. kanarraan taree yoo immoo maa waliin jiraannaa jechuu hoon jettee kana karoora gooteetiniin arrabaaf yoo garamiin isin arrabsaa yoo kasoytu taate, maadiri san waan ati yaadde siif rabbi waliin beeka, dalagaalee misooma ofii keetii diddee mana teetta. Ka dalagaa dhimma kiyya. Ani kaayoo kiyya ka dalagadhuuf ofii Dhimma qaba kiyyaa miti kaati, waan biyyaa baate fakkaatu Namaaf hin wallaalta. dalagu, hin beeka, Nama fedhe yoo ta'e lamaan dubartiidha hin beeka. biyya kana dalagatan malee jiraachuu hin danda'ani. Yoo riskiin dhufte hin dalaga, yoo riskiin hin dhufne giddiin balbala arabaa hin kaakka hin dalagu. Kasani kaayoo kiyya anatu iyyuu beeka. Kanamaa wanta yookaan yoo na gorsitan malee namni yookaan abbaan dalagaa namni takka namni naa soqe hin jiru. Kanoo ta'e ani gizee naa dhuftetti dalagaan deemen dalagadha. Yeroo naan dhufnetti ammoo iyyuu ka dhimma kiyyaa dhimma kiyya. Gin ka akkana jettee akkana jettee akkana jettee jedhan kan ammoo iyyuu jecha kiyyaas miti. An haasaa akkanaallee numayyuu hin jaaladhu jechuudha. Siin jechuu hin danda'a. Ani wallaahi eenyumaaniyyuu Walaa jechuudha. waan ati hin jirre namni sirra kaa'ullee hin jiru, matee haasoftirraa namni illee haasaa sii Kun galee. dalagaa kiyyaa miti, abbaa san fiduu hin dandeetta. Jecha kiyyaas miti, wanta akkanaallee Maa narraallee kunis rakkoon qabu, waan namallee sitti fiduu danda'u. Rakkoon qabu muu mishkila. Wallaahi fidi abbaa feete yoo taate jechuudha. Ana haasaa kiyyaallee miti. Asi gaafachuu irra rifadhaa iyyuu waan Baay'ee ittiin akkanaa saalfatin, ittiin saalfatin, ani rakkoon qabu, mucaa bira gad deebi'uun kiyyan oolu. Ani dubbii immoo akka laayyoo waa kaasee naman gaafadhu, eega nam gaafadhe immoo beeta waan xiqqoon na aarsaan sii gale. Isa irratti illee Rakkoon gaafadha, garuu itti rakkatin, nu dalagaa malee mana teetta jenneetiin aarree waa'ee kee immoo namni onni jedhu sun nu hadheessa, ati immoo deebitee yoo waan biraa haasoftu Ayi ayi wallaahi billahi nama aarsa. Rakkina hin qabu, gaafadhu. Ayya, ittiin saalfatin, waa kamiif iyyuu ani isaan wal irratti dheesi gaafadhu. Laa wallaahi hin saalfadhu, maa yoo barbaadde duras ni hidha Fu'aadi, rakkoo tokko hin qabu. Yoo barbaadde yoo biratti dhiifte na dubbise, waan itti saalfadhu hin qabu. Dalagaa kiyya waan ittiin jecha kee bar waan haasoytuu fi ati bakka teettuu fi bakka haasoytu laallachuu qabda. Qinan waan kana waan haasa'ee of keessaa hin qabneef wanta akkanaa aslaan ani nama duuba siin naasoo ambooti iyyuu hammeenya sisin hin qabu, waan akkana wanti narraa bahees miti. Abbaan sun directii akkana akkana jettee yoo jedhe, mee namni an jedhan sun fiduu hin dandeessu. Narratti haa dubbatu wayi duuna. Haadhi, ati amma kasanii dhiisi jedhe, ati yoo dandeette deemitiin, akkanatti taa'ulleen faayidaan qabu waan ta'eef, waan si dandeesseen dalagaa filannoo dhiisi, mana taa'uun eenyumaan fayyanneen beeytaatiniin dalagaa sanitti deemuuf irraa namni martuu hima dalagatu jira, yaani dalagaalleen kan mara dhabamteeti miti, yeroo mara dalagaallee filatuun hin taatu waan ta'eef, amma ati yoo deemtee dalagatte waa darajaa wayii sirraa bu'amu. Annaa yeroo rakkoo ta'e kana keessatti, yeroo immoo gartee osoo xiqqoo mallee namni qaba kanas walirraa hafe jennee yaannu kana keessatti immoo yoo deebitee dalagaa mana teettee filattu, wallaahi billahi nama aarsaa beek. Abba riskii haa fidu. Namni taa'umsa jaalateen taa'u. Akkasitti kalaas waa kamiifiyyuu waa'ee jette jedhu sana ammoo osoo gabaabsaatuma deemte irra gaariidha ta'ee. Laa wallaahi, bakka jetteen jira rabu yoo walitti yaani walitti bu'insa biraa fiddan malee, laa yoo nurraallee lakki gabaabbadhu jettan, ani isinitti sin beeku, walitti dhufeenya sin qabu. Yookaan if ammoo tiyyaan siin jedhe jira, abbaa barbaade nama naan jette jedhe fidii siin jedhe miti. Ani ammoo haasaa akkana kan nama duubaasanii sin fedhu, dhugaa dubbiiti. Jette kana maana gaafatteef yoo ummootuyyuu gartee dhimma biraa keessa seenteetiin. Lamaan gaafattee miti, dalagaa kiyyaa miti, kareerra deddeebitee dubbataa jirtan si yaamani, lakki ani waan akkanaa keessa hin jiru, ani waan akkanaa naasoo inni jedhe kalaas. Wanni dirqamaan bara mana irra baasina baasa jechuudha. Yoo miliyoonni dalagaan isin bira jiraattee natti buubaattan, kalaas dhiisa, rakkoon qabu. Kasanillee waan. Akiida waan qabatama sirraa bahee numa beeka, waan ati jette sii galee, garuu immoo sin saalfachiisuma jedhee ani las jedhaa beekta. Maal saalan qabu kun? Maal nama saalfachiisa? Reerra saalan qabu kun? Hin beektaanillee hagam akka jette hin deemu, waa'ee namaa kanaan baay'ee deemuun jaaladhu, sii galee. Kunillee saalan qabu bar, wanti saala nama geesse hin jiru. Eeshi, salphaadha amma waan gootu. Almuum ka kana addaan nu baasuu danda'u Fu'aadimi. Ayyaa. Naayyee ture kanas Fu'aadin fidaayee. Salaamu alaikum. Aluu. Alaikum salaam. كيف حالك؟ Amina, akkam? Alhamdulillah. Jirta obboleettii koo? Ilma gaariidha. Gaaf kaan prank nan gootu naan hin jenneere. Sin gooneere. Miti. Danda'e. Danda'e. Kunoo waan beeku miti, isan na erge. Wallahi marra takka na argita. Bara kolkaaf ajjaja kana marraa na maaluu jedhee beeku, marraa na kara kana garaboo. Ani haasaa kanaa kan hin jaaladhu wallahi woy. Maali jette? Wallahi haasaa kanaa kan hin jaaladhu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, danda'a ka. Dhagaaf arabuun danda'e dandeettanimi. Natti Laa qophaan osoo baane. bu'annaa dhufee rakkoon qabu shakkageen akkanatti waan ani hin gane hirirri jedhee akkanatti na Akkasumaan inni Wallahi na guban gaasa. Tayyib, hin jenne kaanii jechuma kana hin jenne, maal godhan nama waliin Maal jedhin narra kaa'e gaafsa. Wallahi marraa haari'a. Agamaarte. Marraa takka ibiddi, wallahi billahi ibiddi narraa hin qabate. Haala hoosha namaa sun gad deemama. Danda'i. Garuu gaa. Hoon jedhee simaaf dhufeedhaan kunoo waan beeku isan na erge. Maal abbo, wallahi jecha kanaani garuu iyyuu dhugumatti iyyuu jechuudha. Osoo nama biraatiin iyyuu waa jette naan jedhani warra burqaa banatti ulfaate gin akkana wallahi aziim. Maali jette? Rabbi jazaa keessan isin haa deebisu. Arabuudhaan Rabbi jazaa keessi haa deebisu, dhibbuu ani argachuu bara. Akan garaa si jabaadhan jenne. Har'a godhi jechuun. Qubatti seeta, wallahi aziim qalaali dhaarreerra. Kolfitanii beeytami gaaf dura? Gaaf dura akkam akkana kolfitanii beeyta? Har'a na kolfisiis, natti kolfuuf dhufteera. Haala kiboo. Booyuuf dhufne. Si boochisuu Gaafa dhufne malee. saffaa Fuwaadiyoo natti ergurriba keessaa ibsaa kaaseetiin kolfaa bulle. Hundaafuu si argadhe, harka naa kenniiti, dhumarratti waan dhaamattu dhaamadhuuti, viidiyoo osoo gadi hin dhiisin dura siif hin ergina jechuudha.